Ruutaan maaliif buziyyee fi deefitti Abrahaamidhaan dhiisuu akka hin barbaanne? Ermeellaan akka barbaaddetti isaan biratti waan argachaa jirtuuf. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessaan siniin jechaa. Egaa fayyinni Abrahaam yookiin immoo nageenyi Abrahaam ergaa isaan dhiphiseera ta'ee asii keessatti Ruutaanis akkasumallee Ermeellaanis hin barbaachisan jedheen yaada. Maaliif ree jennaan edda Ruutaa bira dhaqee akkas ta'ee nama dagatee sammuunsaa dhiphinatti dhufee raata'e jennee ergaa dubbannee akkasumas immoo kootu gara mana kootii achittanii tiriitis godhaa hin fayyitaa erga buziyyeen humtiyyuu jettee jechuudha. Ermeellaanii akka Abrahaamiin hin dhabne sodaattee wanta jirtuufidha malee anas irratti fayyinni Abrahaamii dhugaa dubbachuuf ta'anaanii ishii yaaddesse natti fakkaachuu dide waan hin arge waan hin qabuuf jechuudha. Ruutaan immoo murannoo fi kutannoodhaan baateetti akka duuba hin deebine. Yeroo darban Ruutaan waan baay'ee taasistee Abrahaamidhaan ofitti deebisteetti. Ilaame inni kun jechuudha salphaadha dhugaan siniin jedhe jechuudha. Ruutaan harkaan maaliif Abrahaamidhaan qaqqabatti yoo jettaniittu ta'e waa jira waa akka jiru sirriittidhaan ifaadha jechuudha. Kun immoo gara fuulduraatti gara qalbii isaatiitti kallattii ittiin deebisan waan murteeffatanii bahaniif akkas goona jedhanii dhaadannoo dhaadatanii ifaa fi Ruutaan wanta bahaniif jechuudha haala kamiin akka duubatti hin deebine murtoo isheeti jechuudha. As keessatti dhaabbatanii ilaaluu fi hubachuun barbaachisaa ta'uu qaba jechuudha. Yaanni Ermeellaa akkasumas immoo maaliif Ermeellaadhaan dhiisee gara Ruutaatti akka inni deebi'ee adda baafachuudhaaf dura Abrahaam fayyuu qaba. Ani buziyyeetti asirratti iyyuutti ka'uu nan barbaada jechuudha dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Erga Ruutaan hin barbaachifne fayyina isaatii fi erga ta'e Ermeellaanis ba'uu qabdiin jedhan akka kiyyatti. Dubartoonni lachuuyyuu ba'uu qabu Abrahaamittiin siquu hin qaban. Haala kanadhaan namnis akkaataan inni ittiin illiinaasaa yookiin immoo yaada isaa keessatti qabatu Ermeellaa fi Abrahaam walitti deebisuudhaaf wanta yaalaa jirtan fakkaata malee waan Abrahaam fayyuu akka barbaaddan hin fakkaatu jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf taanaanii jechuudha. Sinii gala miti. Egaa haa ta'uyyuu malee akkuma achitti iddoo obsaalaatti buziyyee faana galtaa jedhamee dubbatame buziyyee biratti galee jira. Buziyyee biratti galee gaafuma viidiyoo guyyaa tokkooti arfan saayyuu kan isaan guyyaa arfan nu gallakkisan. Ergas immoo wanti uumame guyyoota arfan kana gidduutti wanti ta'e waan beeknu hin qabnu jechuudha. Sanaa booda wal caqacaquu jalqabanii ilaa Ruutaa Abrahaam har'aa mana kana keessaan ba'u as buluu qabaa jennaan wanta akkasii hin yaadamu. Abbaa mucaatii haadha manaa qabaa abbaa manaa kooti wanta ta'eef yoommoo seerree akkas jedhu jiraateera ta'e fidaa jette waan barbaadde fidda malee asiin ba'u jetteen jechuudha. Buziyyee yoo barbaadde buluu dandeessa ati rakkoon hin jiru ifaanis jennaanii mucaan nagaadhaan nagaan qabu baazawwee isa dhugaa dogoggora guddaa qabdu efaa fi Ruutaan asirratti jechuudha. Nagaan qabu biyya muluu beeka akka Abrahaam nagaan qabne jechuudha. Irra deddeebitee immoo ani haadha manaa isaati inni abbaa mucaa kootitii kan jechaa jirtu Ruutaanii Ermeellaan akka garaa ishiin kutattu duwwaadhaaf jechuudha. Waan biraa miti. Hin beekna akka isaan boohanii jechuudha qalabatii keewwatan. Akka isaan immoo addabaabayitti waraqata siifachi baatanii tarsaasanis hin beekna jechuudha. Waan haadha manaa hin taane waan beektuuf irra deddeebitee haadha mucaati malee haadha mucaa Abrahaam malee haadha mana waan hin taaneef garaa ishee akka kutattuuf itti himti jechuudha. Isin galeera miti. Ruutaanii fi efaan immoo kan jireenyicha Abrahaam baxabbaxaa jiru yookiin waliin dha'aa jiru Daanii fi Ermeellaa akka ta'e sirriitti hin beeku. Kanaaf malee ammamee buziyyee fi deef sodaatanii miti. Jarittii kana lamaan sodaatan.
Daanii fi immoo Ermeellaan waan walii galan qabu as gidduutti. Inni argitu guddinsiin jedha. Ermeellaadhaaf bakka hin qabu ture Daaniin jechuudha. Har'a garuu gottotanii deemaa jiruun jechuudha. Hin barbaachiftu bakka. Isaan lachuuyyuu hin barbaachisu. Ermeellaan bakkee kanatti argamu hin qabdu. Ruutaan yeroo ishii argitee ibidda taati bakka simmeetaawwi taati jechuudha. Hin beekne akkoo akka ishiin jireenya wajjin eegaltee jiruu wajjin eegaltee qalabatii keeyyattee isa biraanis immoo maaliif akka ishii gatee gara ruutaatti deebi'u baruu erga feeteetti ta'e obsaan eeguu qabdi bakka laqa obsaan eeguu qabdi siniin jedhame. Achii booddee bakka yoo inni as buleera ta'e icciitii baasuu waan beektuuf kanat akkas godhachaa jirtu jetteeni yennaani qaba afaan kee walitti jette. Qaba afaan kee walitti isa waa yaaddu waa yaaddee fi yennaani marra koo qabare mana obboleettiiti yoo naawna jennan bakka kino haala kana dhaane kan ifaan ilaalaa jiru jechuudha. Waa jira dhugaa dubbachuuf taanaani araarri isaaniidhaaf haa ta'u isa kanaaf gochaa akkana godhanii fi ruutaanis immoo maaliif akkas gootee hojjettaniitu ta'e Abiraamidhaan eegaa turte. Abiraamidhaan gaaf tokko keessaa gaafa tokko deebi'ee hin galaa garaarraa bu'ee dhiifama na gaafata wanta jedhu wayii yaaddeetti kallattii ta'eedhaan dhiifama yaaddeetti ishiin. Abiraam kallattii ishii ittiin kadhate sana osoo hin taane dhiifamni akkattiin akka hin taane jala murtee beetti garaarraa kan inni jilbeeffatee seera qabeessaadhaan jechuudha. Qophii wayii qopheessee akka dhiifama ishii gaafatee ishii faana jiraatuuf ture jechuudha. Namni immoo maaliif amina ta'a yoo jettanii yaaddaniittu ta'e yoo ati itti amataa ta'e yoo ati yaadni kee ajajamaa ta'uufii baateera ta'e namni inni maali ani maali kan jedhuudhaan jechuudha. Bakka amminni keessatti biqilaa deema keessatti firii godhachaa deema sanaa booddee jechuudha himbaa jechuudha. Ruutaa argitaniitti yoo ta'eera ta'e ammame wanti isaanii waan isaan beekanii bakka akka dhiiraa godhatte akkana baate jechuudha. Kun immoo maalidha jettan xiiqii ani maaliifan dhala isaa baadhee too tan karaattatee jireenya biraa heegala inni kan maaliittidha eenyudha inni kan jedhuudhaatiin kan ka'e nama kana akkas godhanii jechuudha. Harka ishii keessa immoo wanti ta'e jira harka ishii keessa wanti ta'e jira jechuudha. Maaliif jennaan harka mucaa jechuudhaan susukkuumtii bakka qaqqabatti jechuudha. Wanti ta'e harka ishii fi harka Abiraam gidduu jira. Isa dhugaan siniin jedhe lubbuu qaba ta'u lubbuun qabu ta'u garuu hin beeku. Isa kanatti amanaa. Isa kana itti amanaatee fudhadhaan isinitti hima. Jaalalli isaan gidduutti akka uumamuuf tokkummaa akka uumaniif waa ta'eera. Waa hojjetameera jechuudha. Kun yookiin ji'a 2 ji'a 3tti akka hojjetuufidha. Sana booddee immoo ni kama. Maal jennaan gara sabalaa geessitti dhositeetuma dhugaan siniin jedhama. Kana dubartiin akkoo amala anis dubartiidha beeka waan hundumayyuu. Isa kanaafiyyuu amma kan dadhabaa jiru tokko yoo jiraateera ta'e hordoftoonni itti hima. Isa dhugaan siniin jedhee Ermiidha. Ermiini gara jiruu keetii gara jireenya keetii xiqqatti jedhii deebi'i gali. Sodaatteettan beekama. Baay'ee tokko waan baay'ee taateetta. Garuu immoo siif hin ta'u Abiraam. Abaddan siif hin ta'u. Akkuma wal ciranitti akkuma wal lolan akkuma wal tuffatanitti isaan waliin jiraatu malee anis kan keetii kana sodaadhee jira. Boru lafa hin taanetti si gatuu danda'a. Isa ulfa jedhamus immoo jechuudha. Ruutaafis wanti tokko wanti hin galle wayii jira natti fakkaata. Ilame haala kanaan hin turre Ruutaa deeffatte miti deeffachuun kee barbaachisaadha. Garuu akka inni haasa'u akka inni waan hundumayyuu iddootti deebisuuf fayyina isaatiif xiratii godhaati jechuudha. Of jaalattoota hin ta'inaati akkuma deef jedheeyyuu of jaalattoota hin ta'ina. Itti yaada suuteedhaati afayyuu waan inni jedhu sarraa dhageenya. Inni mee sin barbaadu kan jedheen Ermeellaadhaan tokko yeroo dura yeroo ati deessee ciiftu eeyyee jennaaniin ishiin akka ishiin taate hin beekna waan dagatamu miti. Erga immoo haalonni immoo ulfaachaa dhufanii immoo Abiraam bakka nama addaataati sin jaalladha jedheeraaniin. Amma immoo erga sin wanta kana waansaa waa ta'eera ta'ee sin barbaadu isayyuu jedhiinii jettaniitu jedhiin jettaniit akka daa'ima reefu waggaa tokko ganaa oduu haasa'uu jalqabdu akkas jettaniin. Kun immoo fudhatama hin qabu. Kuni fudhatama hin qabu jechuudha. Hunduma caala fayyinni Abiraam si yaaddessuu qaba.
akkasuma immoo buziyyeenis aniyyuu akkasuma baay'ise buziyyeenis taatanii deefis jechuudha. Hermeellaa ofitti sissitanii ruuttaa achi ofirraa qabdanii yeroo wantoonni akkanaa uumamu namni isinitti dacha'a jechuudha. Namni isinitti dacha'a. Hermeellaanis jiruu shaa jiraattu hojii ishee hojjetattu. Ruuttaanis achuma hanga guyyaa shanitti jettanitti mitiiree haa turtu. Bakka guyyaa shan jechuun har'a jechuudha allaqa. Inna akkaataa san ittiin deebistan maal akkasin gootan hin beeku. Edda guyyaa shan fixe edda fayyee deebifneetu anatu sii fidaa jedheen deef waadaa galeef jechuudha. Fudhuu gali dhugaa rabbii. Fudhuu gali machee mina jeeftu maal akka ta'e beektu obboloota. Efaa fi ruuttaanii akkamittiidhaan isaan faana gaa'ela isa bichaa faana gaa'ela kana jiraachisti hojjettanitu ta'ee abbaanii Abrahaam haati Abrahaamii ruuttaan baay'ee jaalatu. Wajjin hin jiru. Wanti immoo isaan immoo wal kabajuu ruuttaan hanga kanaatti buziyyee tuffattee deefillee gara tuffachuutti fiddee fi bakka ishiidhaaf hubachuu didanii ishii faana ta'uu didanii ishii ganan. Akka ishii gananis immoo kan taasise ishuma. Qullaa baraabuun hin barbaachisu ture. Gowwoomsuun hin barbaachisu ture. Abdatanii ishii dhaban. Kanarraatiin kan ka'e simmeetii ta'an. Sini galti mitiiree kanadha jechuudha. Efaan immoo jalqabuma toon tuqameen durayyuu osoo hin xammaqameen durayyuu hin jenna kamaal gonaree Hermeellaadhaan hin jaalatu. Abrahaamidhaan waan jedhe wayii qaba. Viidiyoo isaanii gadi bu'aati ilaalaa. Ati Hermeellaa fuuteetta taanaan jedheen obbolummaan keenya adda cita maatis hin qabu jedhiitu ofitti murteesse taa'ee jedheeraaniin dubbateera viidiyoo isaatti jechuudha. Yeroo sana nuti viidiyoo isaayyuu adda baafne nuti mee jechuudha Hermeellaa mee hin cafanne dhugaa rabbii isaan maa jettu isinis amma haasofnu jettu samiirra keenya jechuudha mee ruuttame mataarra mee of keenyarra mataarra of keenya akkasittiidhaan jechuudha akka nama kofiyyaa keeyyateetti mee jechuudha magaalaa jirru keessa naannoonne nuti maa oolmaa nyaattu hordoftoota dhugaa rabbii har'a ruuttaan nuti jijjiiramte ija nuti wanti ta'e ija ishii keessa jira. Ija jabaadhu jedheen natti fakkaate. Ija jabaadhu ija babaasii jabaadhu abdiin kutatiini humna sii kennaa. Jedheen humna natti akka namaate dhukeen irraa kaasaa jirti jechuudha. Inan sharaa shattamee yuutuubii siniin galle malee meeruutame inan galbaabbatte. Gaa'elli guddaa ishiiti jette dhalli guddaa ishiiti jireenya kompoodadha wanti hundumtuu jette asharashartee jechuudha. Ol baastee gadi galabbattee jechuudha. Kanaafiyyuu nu jiraadha. Oolaan bulaa baay'ee sin jaalanna. Aboo koo dhugaa waaqayyo iddootti sammuutti si haa deebisu dhugaa dubbachuuf taanaanii miskiina koo. Ani dhugaa dubbachuuf taanaan obboleessum koo tokko natti fakkaata. Obboleessa koo soora isaan beektu si yuutuubii koo irra jiranna. Innis miskiina waan tokko itti daban beeku baazawwi waan tokko itti daban beeku. Kana yoo son taane nama hundumatti isa jaallata. Asmaan isinitti madda isinitti fidammoo. Inni adama warri birrii keeyyachuu barbaadan keeyyachuu dandeessu. Manaajara baankii Awwaashiti. Manaajara sayyuu zimmeedhee kan taa'ee birrii baasee namaa kennu miti. Qoxaaxaraa sadhan sana. Har'arra. Innaa kaayii boodaa fuuteen baatudhaniini bulchanii isaanii boru ganaman dhufee fudhadha akka nama mi'a wayachi keeyyate yookiin immoo waan isaan beeku akka mucaa ishii xixiqqoo waggaa tokko akkootti kennanii boru ganaman dhufee fudhanna rakkoon qabu koottodhanii wal fuudhanii too ba'anii too jiru jechuudha. Mucaan eessa jira luulli kun galgalarra garuu. Bicha waan akkasiitti isiniin jechuu jaalladha kan baate achii booddeenna isheenii baatu abiriish jettee isheen kun immoo tisixxee immoo sukkuumuu gaafa jalqabdu mataa gadi qabate jechuudha kaadee fi yeroo kanatti kinoosa kanan jedhame ani itti balbala saaqattoo laseetti kinoomesa kanan jedha itti laxxafamtee itti dhobbamtee jiraatti boqonnaa maalii ture cinqate irratti cinqate jettee jechuudha. Aniyyuu nan qaane naa nyaatu nan qaane. Hermeellaan mee ammamee waa baay'eedhamee waqqafamaa jetti tokkoffaa dubartii yeroo isheen garaatti baattu sana garaa laamnee fi dhiistee jaalaa zoorin jenne itti laxxafamtedha jechaa jiru tokko jedha. Isa biraan immoo har'ayyuu sodaa keessa yaaddoo keessa jirti isheenii kan jedhamaa jiru jechuudha. Kanaa mannaa jechuudha yaa Hermeellaa yaa qonjoo.
wulliq jedhiiti jechuudha bahiitii dhugaa waaqayyo dhiira biraa qabadhanas hin jedhe jiruudhuma keetiif boqonnaa laattu Ruutaan ati nama faana walii galtee tasgabbiidhaan haasa'uu barbaadda Ruutaan immoo san barbaaddu wakabdee boqonnaa si dhoowwitee ofitti deebisuudha qalabatii sanayyuu jechuudha xiqqoonnaa irra turte jechuudha harka kee yoo ishiin qabdee si irraan baasin ani sodaadhee jira jiru maalii si faana ishee galeechaa jiru እና ሰከናዳ አማ ብራሜ ቹዳ ዮሌ ከሰራትሌ ከሰሰሜላለ yoota illee jechuudhaan maal akkan ta'e maal akkan gochaa ture yu imbeeku bakka cinqati keessan jira waan hundumtu yu bitaanatti ta'e naaf hin galle jedha bakka inna sana jedhana sirri waan godhun qab inna sakanadha waaqayyo galgala keessanaa bareechu dhugaa dubbachuu fi gaa'illi keessanaa bareedu biyya lafaa kanarratti jechuudha wanti nama boqochiise ara nama galfachiisu jedhee ani biyya lafaa kanarratti yaadu kennaa waaqayyo biraati gaa'ila jedhee nama nan akka kiyyatti jechuudha gaa'ila bakka gaa'ila deemee namni dhaqee gaa'ilumatti gala guddatee baratee hojjetee gaafa jedhe jechuudha yoo waaqayyo guyyaa kennee fi waggoota kenneef jechuudha kanaaf immoo gaa'ilicha sana keessatti boqotanii aara galfatanii yoo jiraatan nama gammachiisa isa kanaaf iyyuu hordoftoota kiyya qaalii hunduma isaaniitiif iyyuu kadhadhaa warri bilbila ermeellaa qabdan dhindhama'inii jedhaanii hin dadhabinii jedhaanii maaliif jennaan dhugaa dubbachuuf taanaan ani haala kanaan sodaadhan akka boombii wayii jechuudha ittiin tokkofne ani sodaadhee jira bakka ani duramee isiniin jedhaan ermeellaadhaaf sodaadheera kana yaadda heeraa fi tokkoffaa ishii yoo Abrahaameen dhiiftee gara hin taanetti lubbuu ishirratti murteessite sodaachisaadha nama kana baay'ee jaalattee jirti bakka humnaa hulii kan hin jedhu nan sodaadhe nan yaadde inna baay'ee naasa'inaan lafa isa kanaaf iyyuu mee nagaa ta'a sinan jaaladhan Oromoo koo qaali yoo sinna jaalattanis du'i awwaalame yoo jettanis hin guddatin yoo jettanis naman ta'e yoo jettanis ani sinan jaaladha Oromoo koo waan natti fakkaate waan naasa'uu fi waan an dubbadhuu fi sinna abaartaniif umriin kiyya narraan irratu sinna galabbaxxaniif umriin kiyya narraan irratu otoo irraa irratee Ruutaarraayi otoo irraa irratee Abrahaam fa'eerraayi isaan kinoo yuutubiin isaanii kan ishii gara 300 deemaa jira kan isaa gara 500 deemaa jira eenyu akka kabajuuf hin beeknu Ruutiyyee kabajaaf inna kanaaf iyyuu jechuudha akkasumatti wal jaalatanii wal kabajanii waltuma wal guddisuu jechuudha aniyyuu jechuudha baazawee jechuudha gara hunduratti abba manaa kiyya waanan godhu amma sinittiin immoo aadiyaadha yeroo sana fiddeettiyyuu akkas jettee dubbatteettiyyuu waan jettaniif booduma isaan sinitti agarsiisa waanan godhu gara laga luuqaan bootti gadi geesse jechuudha kana guddaatti jaalladha gooftaan koo sinaa eebbisu